akkuma beekamu isheen asii kallattiidhaan Saudi Arabiyaa deemte osoo hin taane. Sagaleen dhaga'amaa hin jiru. Sagalee kee ol qabi. Sagaleen hin jiru. Dhiifamaa wajjin sagalee ol qabi. Soorii waan sana ga'eef. Nagga isaati immoo naa barreessi. Waan ijoo. Fakkeenyaaf ji'a sadii reeguutti jedheera barreessi ji'a sadii maqaa asii barreessi. Ishii. Atau ishi Madiinaa Siraajuu Wasanaa Wallagga Lixaa Aanaa Babboo Gambeelidha ishi ganda Shimal Tokkee. Ishii maal taate Madiinaan? Madiinaan asii nagaa fayyaa ishee meedikaala gasheen noormaa. Dhiifama wajjin mul'achuu dandeessaa? Mul'achaa hin jiran. Rakkoo haadha manaa keetii dubbataa jirra. Akka kootu Muzammil duubatti bahiitii waan barirra taa'eeti silkii waan ta'e keewwadhu. Seese. Harkaan qabiitii dubbadhu akka namni si ilaaluufi. Dubbiin ijaan seena. Ishii. Sagalee sii ta'uufi nama kuma ja'a waraabbataara. Please yeroo inni dubbatu riikardi godhaati irraa kutaatii bakka kooti poost godhaafi. Dhaggeeffadhaa waliin dhaggeeffanna. Ishi Madiinaan asii nagaa fayyaa deemtee siniin jechaadha. Nagaa fayyaa deemtee gaafa deemtee jettu ijoollee nama sadii ta'anii deemanii kan godinni tokko jechuudha. Ijoollee kaleessa deengada wal beekan osoo hin taane asumatti dhimma deemsa isaanii irratti wal barsiifnee nagaa fayyaa walumaan deeman. Isa deeman sa'aatiin isaanii sa'aatii wal fakkaataadha. Xiyyaara tokkoon deemanii akkuma deeman asii ka'anii gara Dubaayitti bararanii Dubaay irraa gara Saudiitti deebisan kallattiin arganne jechuudha. Achi booda gaafa Dubaay irraa gara Saudiitti bararanii dhaqanii Saudii bu'anii Madiinaanii mataan na dhukkuba xiyyaara irraa buutee kaatee mataan na dhukkuba ijoollee mataan na dhukkuba irraa na qabaa meesee malama jettee utuu ijoolleen hin qabin kufteedha. Ishi. Achi booda isa kuftee nuti hin iyyine jette lamma gaanii wanta kana ijaa'ina agarreegaa ijoolletti mannatti ijoolletti ከሳውዲ አረቢያ መዲና ከኢትዮጵያ የሄደችው ወደ ሳውዲ አረቢያ ሶስተኛ ወርዋ ነው። ሳውዲ አረቢያ የሚሄዱ ሶስት ልጆችን አስተዋውቀናል ነበር። ሁለት ልጆችን ከሷ ጋር ሶስት ተዋውቆ አብሮ ነው የሄዱት። ከዛ ወደ ዱባይ ሂዶ ዱባይ ወርዶ ትራንዚት ወደ መዲና ወደ ሳውዲ ሄዱ። ሳውዲ ከሄዱ በኋላ ኤርፖርት ውስጥ ከፕሌን እንደወረዱ መዲና እያዞረኝ ነው ያዙኝ ብላ ወደቀች ነው ያሉን እዛ ኤርፖርት ውስጥ ማለት ነው። እሺ አቺ ቦዳ ijoolleen kun hin iyyine naan jedhan hin iyyineennan daldaalaan nu fuudhuu dhufe kun mi'a keenya yeroosi makiinaatti naqaa jira sanuun iyyine fiigee raatee dhufeedha. Achi booda maanni maal taate jennaan mataan na dhukkuba jettee maraattee kuftee jennee matii jennee gadi jennee bakka wasa setteemuuf gadhiiftee dhuma akkuma du'aatti kufteedha. Kana booda namichi kun dhufee ijoolleen bishaanitti nannee gaafa lafaa ol fuunu isheen hin dubbattu makiinaa manni ittiin nu fuudhuu dhufe kana keessa buufnee hospitaala xiqqootu jira achi safara sanaa jedhan achumaan hospitaala sanatti geesse daldalaan kun gaafa geesse jedhu dookteriin achi keessaa yaalu dhibee mucaa kanaa ulfaataadha. Wanti hin dhuftee maashiin kun makiinaan balaa tasaa ittiin nama fuutu dhuftee ageessituu hospitaala guddaa alqaa. Ambulaansii ishii. Ambulaansii jechuudhaan yaadi kiyyallee qabamaa waan ta'eef waan ati hammanatti himtullee eegernaan galu beektaa. Ishii. Kana booda ambulaansiin dhuftee fuutee magaalaa Alqaasiim Bureedaa jedhamu kanatti geessitee jedhan. Ijoolleen suni bakka sana booda lammata nagarree daldalaan kuni gara biirootti nu deebisee lammata Madiinaa wajjin waliin agarree jedhan isaan waan isaan irraa dhaga'e kanumaa isin jechuu barbaadeeti. ከዛ በኋላ ሳውዲ አረቢያ ኤርፖርት ከገባች በኋላ ሁለት ጓደኞቿ እያዩ ራሴን እያለች ወድቃ እንደ ሞተ ሰው ስትሆን ጮህን። ከዛ ኤጀንሲው መጥቶ በመኪናው ወስዶ የሆነ ሐኪም ቤት አስገባት። ሐኪም ቤቱ አይቷት ከባድ በሽታ አላት ልጅ ብሎ